تهديني بالفرح والتهاني، تزدادي بهجتها صفوة الأحباب، العيد بسمة والرسول أماني، والقلب سقى الود ما بين الأقراب. الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Har'a ammoo ani gammachuu achi waan biraa hin qabu takka iyyuu. Maaliif jennaan, amma dura wayitii na dhukkubee hospitaala turetti maaluma ta'itti masjidnummaan kun eessatti hafinna waan jedhu baay'ee na dhiphisaa ture. Haga achii ka'e illee gidduudhaan jamaan keenya, jamaan Muhaajir wal Ansaar, xiqqoo qabbanaa'ee jennaan, yaa Rabbi kiyya, wayi karaa kanarratti hambistee jedhee Rabbitti boohaa ture. Ammaan ammoo obboleeyyan teenya jamaa Muhaajir wal Ansaar, Rabbi firdausiin jazaa isinii haa deebisu. Wallaahi dachaa Rabbi firdausiin jazaa isinii haa deebi'u. Ammaan ammoo ustaazni keenna dheengadda Shaashamanne irratti mana sheeka keenya Sheek Muhammad Amir Hassan, koree dinagdee jamaa Muhaajir wal Ansaar kan ta'e, achi turanii achi du'aayii sagaleedhaan isinitti dhiisaa turanii, ammaan ammoo bakka kana ga'aniiti. Mee waan isiniin jedhan gammachuu isaanii, masjidni illee kunoo bifti isaa jijjiirame. Ammaan booda wanti asirratti hafe qalama achi wayuu hin jiru. Maal akka jedhan isaan tuuf beekamee waan isaan jedhan inshaAllah. أما الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Amma wannummaan jedhanu akka reefi obboleessi keenya Yaasin jee, gammachuurraa amma nuti gaafa duraa rifannootan nu jira. Dhugaa Rabbii rifannootan nu jira. Wallaahi billaahi tallaahi keessa keenya Rabbiin beekaa, wayi masjiidnummaan kun akka tafaa ka jennu illee baay'ee of sodaannee jira. Jamaan keenya hatta warri Shaashaman irratti deemee achi nurraa hafe, qilleensa addaan nu cite. Kalaas jamaallee achi ka imimmaanii ta'e, nu asii imimmaanii taane. Idduma kana ammoo Rabbiin qudrama ofiitiin, quwwama ofiitiin, quwwama kaleessa ammoo deebi'ee sababii Rabbititti kenneen ruuhii nama marattu afuufee, warri ijoolleen teessa Shaashamane abboo hojjechuu yoo baatan jaritu yoo osolte osoo nyaatteen dhugin akka waan nyaattee dhugde ifaajee isiiti itti ifaajee, ijoolleen tun itti xaartille, itti ifaajee, itti beelu, itti maal quba qabnu? Amma haqiiqa homaa quba hin qabnu. Bara wannu qaba qabnu gabaabaa bara ijoollee tanarraa beektu hin nyaatti hin dhuydi isii Rabbiin tokkochi yoo beeke malee, Rabbi tokkochi yoo beeke malee, agartanii nam tokko hin beeku. Kanaaf maruma keessa nu warra biyya alaa jiru gartanii deebi'ee obboleessa keenya Xaahan hangafee kulliin isii warri muhaajirtootaaf ansaara jala jiru, ka biyyaatiif ka biyya alaallee, waan hojii hojjettanii ifaajjanii irraan geettanii xumura irraan ga'uu kaatanii, ifaajaa teessan ta akhiratti argitanii duniyatti illee argitanii, namni itti isinii salaatee ibaadaa itti isinii godhee osoo tokkoon keessan keessan deemi, osoo tokkoon teessan gadda akhiratti keessan godaanin irraan gahuu kaatanii xumuruu kaatanii, amma kana ijji nu quufte duuba sanii yoo minaaraa laalu qalbiin teen ammallee Abshira, abshira, bara jala na beektu waan kana amma ta'eef maal akka ta'e beektanii hin kana biratti gaafadha isin na dhiisi, na ibsa. dhiisi. Homaan geeffatina asii isin ibsuu barbaade. Wanti ani isin ibsu yoo jiraate, amma as biratti waan kanniintu jira. Muunni kunillee nu fayyadanu. Dhugaa nu fayyada, dhugaa achi woo. Qalama kana asirra achi ibsinee kaanee isa diinnee qalbii takkaan itti deemu. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله. الله أكبر جرى، الله أكبر، الله أكبر. Kanaaf agartanii gaafuma duraallee maal jedhu, gubbaan sun maal jedhe, agartanii gaafuma duraallee maal jedhe, abboon dhageettu gaafa amma dheengadda asan galgala agartanii imaam masjida Hamzaallee du'aa godhanii, du'aan kishee Muktaar waallee godhanii, inni achi jira, du'aa goonee haga silaa jennu jedhe. Waytuma san bira dhaqee waytuma san deebin nuti deebi'ee Awurooppara. Abboo waan funyaan irra nu buuftanii jedhe, du'aa nagattii tanaa maali? Wallaahi. Xaahatu jedhe. Xaahatu jedha. Ani guyyaa san irraa duraan wayita waraabsuun dhugaa Rabbii sodaataati, ijoolleen tun yeroon qabdu yam kana caqabti, yoom kana laalti, nuun jedhu dubbiin keenya sudan bilaasha taa gaje. Jarri labil mirsaaditti eegaa jirti haasawa namaatiif, jecha namaatiif, ka suuraan taru, ka jechaan taru. Eegas imaamni illeen halkan san itti deebi'anii gorsa bal'aa adda addaan kaasite tokko tokko waraabsifne halkan san achitti. Wallaahi billah ijoolleen tun ijoollee agartanii ijoollee wahii Rabbi duniyaa tanarratti argamsiise. Rabbitu isin file, Rabbitu ol isin fuudhe, Rabbiin ol isin fuudhe, isin haa jaalatu. Rabbiin agartanii deebi'ee duniyaa irratti akkanatti isin mul'ise. Maqaa keessanuu abboo sababa masjida kana, sababa ilmaan tanaa, sababa Muhammad Amiini gartee maqaan keessa muhaajirtoota ansaara kabee nuhuu dukkana keessatti jira. Maal quba qabnu? Maal dhageen? Waan addunyaan itti ooltee bultuu quban qabnu. Dhugaa Rabbi haga Mooyyalee marra dalagu maal dhageen? Oduu maal dhageen? Har'a ammoo Baale irratti akka gartee Baaleetitti handhuuraa gana Arsirra jira, gana biyya meeqa iduu baabu kullitti ammoo hojjechuudhaaf deemtanii, ilmaan tana akka hojjettanii hojii teessan Rabbi haa jaalatu, dalagaa teessan Rabbi haa jaalatu. Dalagaa jechuun ka Rabbi jaalate ilmaan teenna tanu biraa ifaayaa jirtullee. Warra akka Muhammad Amin sa'atii 4, sa'atii 24 kun waan sila hojjetan hin hojjetullee, wallaahi billaahi, nama san waan hojii hin qabne akka waan hirriba hin qabneeti intarneetii ofii banatee hojii guddaa hojjetaa jira. Waan guddaa sochoosaa jira. Akka muhaajirtoota ansaaraatti ija jara saniiti. Ija isaa fi xahan keessattuu osoo martinuu dhiiraa dubartiin ija taatu haga Yaasiin hin bahutti jarri sun keessattuu ija jarri sun lamaan. Mee jara san yaa Rabbi naa tiisi. Jara sanii fi hiriyoota isii mara yaa Rabbi naa tiisi. Ka dhiiraallee ka dubartiillee mara yaa Rabbi tiisi. Muraada jara sanii yaa Rabbi nuu guuti. Yaa Rabbi, muraada ilmaan muhaajirtoota ansaaraa yaa Rabbi nuu guuti. Ka diinii ka duniyaati yaa Rabbi nuu guuti. Ka ilmaati ka intalaati yaa Rabbi nuu guuti. Diiniinillee diinagdeenillee yaa Rabbi nuu guuti. Abboo, ijoollee san imaana yaa Rabbi itti nufi. Abboo, kulli khayrii yaa Rabbi si kadhanne. Balbala kulli khayrii ijoollee sanitti yaa Rabbi nuu bani. Yaa Rabbi itti nuu bani. Kulli khayrii yaa Rabbi itti nuu bani. Khayrii keessa hiree halaalaa yaa Rabbi itti nuu bani. Rizqii guddoo yaa Rabbi itti nuu bani. Dalagaa jaraa yaa Rabbi irraa nuu jaaladhu. Dalagaa jaraa yaa Rabbi irraa nuu jaaladhu. Muraada ijoollee tanaa takka takkaa yaa Rabbi nuu gahi. Waan isii yaaddu Rabbii tokkochatu beeka. Abbatu of beeka. Ijoollee tana ta dhiiraattu keessa, ta durbaattu keessa jira. Wallaahi bila gartee kasbii ofii irraa waan dalaydu irraa gartee shilingiin gartee akkasitti gartee sharafattee buusaa jirti. Ganda akhiraatti ijaaraa jirti. Dalagaa jara sanaa Rabbi haa jaalatu. Dalagaan teessan haa jaalamtu. Abboo, dalagaa teessan Rabbi haa jaalatu. Naafi Rabbi isin haa jedhu. Rabbi ol isin haa fuudhu. Mana Rabbii bakka maratti ol fuutanii Rabbi ol isin haa fuudhu. Warra gartanii guyyaa qiyaamaa muhaajirtoota nabii kennaa ta Makka irraa Madiinaatiif, warra muhaajirtoota, warra gartee ansaaraa ka Madiinaa jiru, jara san biratti Rabbi isin haa kaasu. Almarru ma'a man ahabba jedhe. Gartee guyyaa qiyaamaa jara san wajjin Rabbi isin haa kaasu. Abboo, jara san wajjin Rabbi isin haa kaasu. Saffaa jaffaa sanitti Rabbi isin haa kaasu. Dubartoota jamaa kana keessa Asirratti maal yaadan? Asirratti maal yaadan? Hintala gaafa agartanii deebi'eetiin jalqaba isatti waan guddoo carraa hixee obboleessi keenya Yaasin dhageessi. Mucattiin sun lahazamatti daral akka. Mee mucattii san yaa Rabbi na araara. Abboo, mucattii san yaa Rabbi na. Ati kulli yaadadhu, mucattii san yaa Rabbi nu araara. Yaa Rabbi nu araaramiif. Yaa Rabbi nu araaramiif. Warra diinagdee isaa ammoo gadi naqee akkanatti ka biyya keessa akka reef isinitti haman waan qabu kulli itti duguuggatee, waan qabu kulli itti gadi naqee, akka obboleessa keenya gadheen gadda qarshii 10,000 kenne taree jira, isin bira gahee jira. Nama sanillee du'aa'ii godha. Warri biyyuu kanaa Rabbi nu haa duroomsu, Rabbi nu gartee nama mataa mataan qabeenya itti haa kennu. Kanallee du'aa'ii isin gaafanna, nullee du'aa'ii isinii goona, du'aa'ii isinillee nu godha, walumaa goona. Xumura masaajida kanaa numarraa Rabbi haa agarsiisu, numarraa Rabbi haa agarsiisu, numarraa Rabbi isin haa agarsiisu. Isin warra akkatti gartee duniyaa fi jasada keessan ibaada kulli immoo itti fixee fi nu warra ammoo akkatti isin wajjin haga humnaatitti gartee itti fise kanallee numara akira isaa Rabbi haa agarsiisu. Warra gartee ibaadaa keessatti godhullee Rabbi nu haa godhu. Agartanii yoo hagana jedhe nagahaa gartee ibaada gartee asiin durallee gartee du'aa guddama goone, ammallee godhuudhaaf deemna. Wayita isin quban qabnellee, wayita Rabbiin quba nu qabullee yookaan kan dhiifnoo miti. Eegasii gartee bizaahiril ghaybi mustajaabaadha isinii goona, ganaa isinii goona. Isinillee jabaadha, daddafa. Akkuma amma jirtan kan osoo ijoolleen tun barana deemtee Shaashamanatti hin deebi'in akka minaaraan kun nu xumuramee kuni qalamitti gadhiifamee gabaa yeroo gabaabaa keessatti akka itti eebbiftanii guyyaa eebbisan Rabbi beeka. Isinuun calliftanii waan hojjettan xumuruuf cinqarra jirtanii. Rabbi isin maraa haa gargaaru, nu maraa Rabbi haa gargaaru. Yeroo gabaabdutti warra eebbifatee nagaan salaatu Rabbi nu haa godhu. Dalagaa teena teessan Rabbi haa jaalatu, muraada keenya keessa Rabbi haa guutu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hojii keenya yoo jaalattan like, comment, share, subscribe godhuun hin dagatina. Like, comment, share, subscribe. Galatooma. ቀን ይመጣል የጀነት የመግቢያ ቁልፉ ለዳኝነትሽ ይሰጣል። አባትም ወንድም ባል ልጅሽ አራቱም ይወድቃል ከእጅሽ። ሌላውም አንቺን በድሎ ያደረ ምን ልሆን ብሎ ስብናሽን ያጠፋ መሬት ስር ሊያዝ ባጽፋ። መስገጃሽ ላይ ታገሺ፣ መስገጃሽ ላይ ታገሺ፣ መስገጃሽ ላይ ታገሺ፣ መስገጃሽ ላይ ታገሺ። የቃማው ቅጣል ሊከፋ ለዚህም ምክሬን አድምጪ፣ አትቸኩይ፣ ተስፋ አትቁረጪ። ላጓጉል ርካሽ ዝና የሚጠወልቅ ቁንጅና ፈተናሽ ገላሽ ነውና አትጪ አኼራ ዝና። ሀብትሽን ቢያቀማጥልሽ ድህነት ቢያኮሳኩልሽ፣ ብትጠግቢ ወይ ብትራቢ፣ ብታምሪ ወይ ብትጠግቢ፣ ለእርካታ ወይም ለገቢ የዝሙት ብሎ አታስቢ። ታገሺ፣ በትዕግስት ያልፋል፣ ገላ መልክ አብሮ ይጠፋል፣ የጀነት ማዕረግ ያጠፋል። ሙእሚናት ሙስሊማት ሁሉ ጀነት ሙሽራ ሲባሉ ሀብታምም ድሃ የሆኑት መሬት ላይ በአላህ ያመኑት። መስገጃቸው ላይ ታግሰው ከወንጀል ጠርተው የዳኑት ከመፍጠር በላይ ተፈጥረው ገላቸው በሩቅ ሲያበራ ነጫጭም ባለመስታወት ሉል መስለው የእንቁ ስራ ማንም ወንድ ላያገኛቸው ካልሆነ በነሱ ምርጫ ዑረል አይን ከምትባለው ተፈጥረው ብዙ እጅ ብልጫ ከመስገጃቸው ያልዞሩ ያኔ ተከብረው ሲጠሩ እዚያ ነው ያንቺም አገሩ እቴዋ እስኪ ሐቅ ይውጣ በጾታ መብት ረገጣ ደቁሶች ላይ ቀናጣ ከቀብርሽ አንቺን ያወጣ በትግል ደም ሕይወት ከፍሎ ያንቺን ነፃነት ያመጣ ከቁርአን ከሸሪያ ውጪ ሕግ የለም ቀድሞ የመጣ ላንቺ መብት ሰብአዊ ክብር ለእኩልነትሽ ታስቦ የአላህ ቃል በቁርአን ሲወርድ ትእዛዙን በትግል አንግቦ የመከራሽም ጥናቱ ክውረት ምዕራፍ ተነቦ ማኅበራዊ ኑሮ ውስጥ ከእስልምና ድል በኋላ የትዳር ጓደኛሽ በደል ሲወገዝ በሙጃደላ ወንድ ልጅ መብትሽን ቢረግጥ ቁርአን ሸሪያ ቢጠላ ከአላህ ፊት አንቺን የሚያረግ ምን አይነት ሕግ አለ ሌላ? ካልኖረ ልብሽ ታግሶ አላህ ፊት ሰግዶም አልቅሶ የረባ ያረባ በደል በትዳርሽ ውስጥ ከስክሶ የራስሽን የሞቀ ጎጆ በራስሽ ፈቃድ አፍርሶ የነፃነትሽን ብርሃን እንዳያጠፋው ጨርሶ ስለዚህ ሙስሊሟ እህቴ እምነትሽ ሕግ አለውና በትግል የተከበረ በታሪክ ያለው እውቅና ለፈረምሽለት ሸሪዓ ታመኝ ቃልሽ የሚጽና ሕግ አልባ የሆነ ኑሮ አይደለም የሰው ስብዕና። ወንድ ልጅ ምንጨዋ ቢሆን ላይኖረው የመልአክ ባህሪ ከፈራውን በላይ ላይገኝ ጨካኝም መጥፎ መሰሪ ከሴቶች ባስያ ታሪክ ከአላህ ባሮች ውስጥ ተማሪ ከሴቶች ባስያ ታሪክ ከአላህ ባሮች ውስጥ ተማሪ። መስገጃሽ ላይ ታገሺ መስገጃሽ ላይ ታገሺ መስገጃሽ ላይ ታገሺ መስገጃሽ ላይ ታገሺ። ታግሰሽ ሰግደሽ ዱዓ አርገሽ የጀነት ቤትሽን ስሪ። አርአያነቷ ሲወራ ፈርዖን ስር ባለ መከራ መስገጃዋ ላይ ጠንክራ የጀነት ቤቷ ተሰራ። አንቺ ግን እንዲያው በወረት ልብሽ ሸፍቶ ካደረ ውለታ ባይገባሽ እንጂ ያንቺን መብት ጥንት ያስከበረ መከራሽ በምድር ላይ ሰፋ ሸክምሽን የወረወረ ከእስልምና ሕግ በቀር ምን አለ ምንስ ነበረ? ወንድና ሸሪዓን መራቅ ከታየሽ መሰልጠን መስሎ ለወደፊትሽ ማሰብ ነው ሚዛንሽ ምን ይሁን ብሎ ወንድና ሕግ የጠሉትን ምን እንደሆኑ መርምሬ ነፃነት ያለው ባዶነት መራር መሆኑን ተማሪ። በሰለጠነው ዓለም ላይ ያለውን ክብረ አልባ ኑሮ የእጅ አዙር የጾታ ጫና ህሊናሽ ይመልከት ዞሮ በንዴት ተስፋ አትቁረጪ አስተዊ አትበሳጪ። መስገጃሽ ላይ ታገሺ መስገጃሽ ላይ ታገሺ መስገጃሽ ላይ ታገሺ መስገጃሽ ላይ ታገሺ።